Ijoolleen marfeensa jala cirtanii deemtan hundi isin warra jannataati miti. Haasaya miti kun, yaa akhi, islaamummaa miti kun. Islaamummaa miti. Namni tolfachuun miidhagina islaamummaa agarsiisuun dirqama keenya. Dogongoruu danda'a namni. Gadaa rasuula rabbii namni sahaabaa tokko jira gizee hunda farshoo dhuga. Sahaabaa farshoo dhugdu takka dhageessee ati. Hin jira sahaabaa rasuula rabbii keessa namni farshoo dhugu. Nama zinaa dalage jira. Sahaabaa tuquufi miti bar. Ilma namaatiin dogongora namni. Garuu toobatan hundi sahaabaa warra jannataati. Hundi sahaabaa warra jannataati. Warra rasuulli rabbii maqaa dhahee himee fi kan himin illee hundi isaanii warra jannataati. Binassil Qur'aan. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Intaha. Ummata qaafa waggaa 1400 dura jannata seenee meeshaa hiikkatee jannata gale ebaluu warra jannataatii miti jechuu hin dandeenyu. Editingiin qeebaltu sahaabaan. Editingiin qeebaltu har'a waggaa 1400 booda hukmiin sahaabaa editingiin qeebalu. Sahaabaa kaan gadi qabdee ol qabuu hin danda'amu. Dhumee jira, intaha. Balballi cufame, dubbiin dhumate.